Dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo, sagantaan keenya galgala kanaa eegalee jira. Akka isinii dhiyeessu Ambeekaa Toomaati. Sagantaa har'aatiin gollicha dheengee waggoota 3 darban hooggansa waraanaarra akka hin turree fi hidhaa dhaabbii jala akka ture himu. Akka aadaa warri Habashaa qumsir jedhe sana mooraa qabsoo keessatti hidhaan dhaabbii narra ga'ee ture. Abbaa warraa fi haadha warraa bultii waggaa 75 booda guyyaa tokko du'aan boqotan. Waan wal kabachiisu ulfina walii kennanii jaalala guddaa qabu. Kanaaf Waaqayyo wal faana isaan fudhatee jedhu. Sudaan keessatti fonqolchi mootummaa yaalamee fashaluu fi oduu gaggabaaboo keessatti ammoo Yemenitti Doonaald Tiraamp irratti murteen du'aa darbuu dhageessu. Nu waliin yeroo gaarii. Sudaan keessatti har'a fonqolchi mootummaa yaalamee fashalaa'uu miidiyaaleen biyyattii gabaasaniiru. Sochii waraanaa cimaa magaalaa guddittii Kaartuum keessa tureen daandileen cufamanii akka turanis himameera. Yaalii fonqolcha kana kan raawwate humnoota pirezidantii duraanii Omar Albashiriif amanamoo ta'an kan raayyaa waraanaa biyyattii keessa jiran ta'uu mootummaan Sudaan himeera. Firaafooliin dhugaasaa dabaltee isinitti himti. Kibxata har'aa Sudaan keessatti namootni pirezidaantii duraanii aangoorraa kaafame Omar Albashir waliin hidhata qaban jedhaman yaalii fonqolchaa gaggeessuu isaanii miidiyaaleen biyyattii gabaasani. Ministeerri odeeffannoo biyyattii Hamza Balul ibsa miidiyaaleef kennaniin, namootni gara duubaatti nu deebisuuf yaalan jiranis nuti gara duubaatti hin deebinu jechuun, humnootni dukkanaa yaalii kana taasisan utuu hin milkaa'in to'annoo jala oolaniiru jedhani. Gabaasaaleen magaalaa guddoo Kaartuumii fi magaalaa dhiyeenya jirtu Omdurmaan keessaa bahan sochiin waraanaa cimaa jiraachuu fi riqichi laga Abbayyaas cufamuu akeeku. Dabalataan daandileen gara Kaartuumii fi buufataalee dooniitti geessanis cufamuun isaanii himameera. Miidiyaan AFP madda mootummaa wabeeffachuun akka gabaasetti, kanneen taatee kana duuba jiran gamoo miidiyaa mootummaa to'achuuf yaalanis hin milkoofneefi. Viidiyoon marsaalee hawaasaa gubbaatti qoodaman ammoo konkolaattota waraanaa daandiiwwan gubbaa jiran mul'isa. Mootummaan Sudaan taatee kana to'achuufis tarkaanfiileen fudhatamaa jiraachuu ibseera. Akka Reuters gabaasetti, dubbiin himaa waraanaa Mohaammed Alfeekii Suleemaan kanneen shakkaman irratti qorannoon hatattamaa ni eegalaa jedhaniiru. Waggaa 2 dura bulchaan biyyattii yeroo dheeraa Omar Albashir aangoorraa kaafamuu isaanii booda waliigaltee aangoo qoodiinsaan mootummaan waraana bakka bu'oota siivilii fi gareewwan mormaa turan keessaa bobba'ee hundaa'eera. Abbaa warraa fi haati warraa jaalalaaf kabajaan waggoota 75 bultiin waliin jiraataa turan guyyaa tokkotti boqotan. Abbaa warraa boqotanii sa'aatii 20 booda haati warraas ka boqotani. Duuti abbaa warraa fi haadha warraa kanaa maatiif ollaa rifaasisullee jaalala wayita lubbuun turan waliif qaban kan mul'isudha jedha gabaasi Habtaamuu Xibabuu itti aanu. Ani du'ee ati immoo ji'atti na dhaqqabda. Kophaa koo hin taa'u. Naaf gadditee kaatee na dhaqqabda. Haasaan kun kan obbo Giilloo Toleeraa fi aaddee Xuruu Bantii walitti himaa turanidha. Gaa'illi bara 1939 ijaarame jaalala, kabaja, walamantaa fi ilaaf ilaameedhaan utubamee waggoota 75 booda torbee darbe goolabame. Abbaan warraa fi haati warraa godina Shawaa Lixaa aanaa Iluu Galaanitti jiraattota ganda Meettaa Kidaana Miratii turan obbo Giilloo fi aaddee Xuruun garaagartee sa'aa 20 gidduutti lubbuun isaanii godaante. Yeroo kana obbo Giilloon nama umurii waggaa 100, haati warraa isaanii aaddee Xuruu Bantii immoo nama umurii waggaa 90 turan. Ijoollee isaanii saddeet keessaa inni quxisuun obbo Abarraa Giilloo waan Qaammee 5 bara 2013 uumame ni dubbatu. Qaamni gaafshanii sana dhukkubsatan, dhukkubni isaanii dhukkubuma onnee miti, dhukkuba ulfaataa ta'e, dhukkuba akkasii dhukkuba jedhanii ibsatan miti, inuma rafuu nyaatumaaf dhugaatii dhoowweetu maal taatan inni jedhamu immoo homaa jedhu malee lamaan immoo wal fakkaataa, haaluma wal fakkaataadha. Egaa haaluma salphaa dhukkubsatanii hin fayyu jenneetuma eegne ture. Booda garuu ga'eeraan koo jedhu ture, maagariin akka jiru an koo dhumeera jedhu ture. Haaluma kanaan hin fayyu jenneetuma eegnuufi egaa isaanoo yeruma waamama isaanii ta'etu sassaabaman. Obbo Giilloo Toleeraa fi haati warraa isaanii aaddee Xuruu Bantii namoota yaadaanis ta'e qaamaan walirraa fagaachuu hin barbaanne ta'uu ollaa fi ijoolleen isaanii himu. Haaluma kanaan abbaan warraa fi haati warraa Qaammee 5 bara 2013 dhukkubsachuu eegalanii obbo Giilloon torbee darbe guyyaa Roobii Fulbaana 5 2014 galgala sa'aa 3:05 irratti boqatan. Wayita abbaan warraa boqotanitti haati warraa dadhabanii fi of wallaalanii turan. Aadde Xuruu Bantii dadhabbii isaaniirraa isin bayyananne abbaa warraa isaanii obbo Giilloo Toleeraa hordofuun sa'a 20 booda Kamisa waaree booda sa'a 12 irratti isaanis addunyaa kanarraa du'aan boqatan ilmi isaanii obbo Abarraa ni dubbatu. Maatii keessatti illee egaa amma nuyi akkuma ta'a jennee deemnudha. Akkasaa walirraa hin hafnee deemna, baay'ee wal jaalatu. Akkasummoo walirraa ammuma kana ta'a jenneen iyyuu akkatti hin eegamne. Baay'ee naasuu guddaadha kan inni nutti ta'e. Egaa durallee ammaaf amma waan wal biraallee badaan fagaatanii nama amma deddeebisee xinnoo ishii nama rakkisaa kan jiru yaaddofne ture. Deemee gaggeessaan sana illee akkaataa walirra ta'utti immoo gaafa yaada isaanii ture. Waldhageettii kabaja hangafaa naamusaa fi ilaaf ilaamee maatii isaaniirraa barachuu kan himan obbo Abarraa Giilloo sirni awwaalchaa abbaa fi haadha isaanii Jimaata darbe Fulbaana 7 wal faana gaggeeffamuu nutti himan. Firaa fi ollaa dhiyoo maatii kanaa kan ta'an obbo Baqqalaa Cimdeessaan immoo duuti abbaa warraa fi haadha warraa kunneenii hawaasa keessa gadda uumuu himu. Miira hawaasaas akkana jechuun ibsaniiru. Sababni isaa jaalala guddaa kan qabanidha jedhan kan dubbatanii. Waa wal kabajanii ulfina walii kennanii jaalala guddaa qabu. Kanaaf Waaqayyo wal faana isaan fudhatee jedhu. Raadiyoo BBC Afaan Oromooti kan dhaggeeffataa jirtanii gidduutti immoo oduu gaggabaaboon isinitti hima. Gorsaan dhimmoota hawaasummaa ministeera muummee Abiyyi Ahmad Diyaaqoon Daani'el Kibrat waraana kaaba Itoophiyaa ilaalchisee yaadni kennan haasaa jibbinsa sabaati, waraana waliinii hammeessaa jechuun Ameerikaan balaaleffatte. Diyaaqoon Daani'el gama isaatiin haasaa isaanii dheekkamsa kaase kana keessatti jechi isaan jedhu fayyadaman kan ilaallatu garee shororkeessaa TPLF malee uummata Tigraay akka hin taane AFP'tti himaniiru. Filannoo Fulbaana 20 bara 2014 akka lakkoofsa Itoophiyaa naannoo Somaaleetti godhamu keessaa dabalataan paartileen lama Izemaa fi paartiin bilisummaaf walqixxummaa of baasuu isaanii beeksisan. Adda bilisummaa biyyaalessaa Ogaadeen ONLF filannoo kana keessaa dursee of baasuu kan beeksise yoo ta'u, boordiin filannoo biyyaalessaa paartileen kunneen filannoo keessaa of baasuun isaanii rakkoon inni fidu hin jiru jedhe. Jaarmiyaan mirga namoomaaf falmu Amnesty International Eertiraan hidhamtoota siyaasaa 21 waggaa 20 dura hiite achi buuteen isaanii hin beekamne akka gadhiistu gaafate. Fulbaana 2001 keessa mootummaan biyyattii miidiyaalee walabaa irratti uggura gochuun gaazexeessitoota 10 fi namoota siyaasaa ifatti pireezidaantii Isaayyaas Afwerqii qeeqan 11 nageenya biyyaalessaaf yaaddoodha jechuun erga hidhee booda kanneen hidhaman gonkumaa himatni irratti hin banamne, eessa akka jiranis hin beekamu jedhe Amnesty International. Manni murtii hidhattoota Huutii Yemen pireezidaantii duraanii US Doonaald Tiraampii fi ilma mootii Saawud Arabiyaa Mohammad bin Salmaan dabalatee namoota 7 bakka isaan hin jirretti adabbii du'aa irratti murteesse. Namoota isaan waliin himataman 9 ammoo addabaabaayii magaalaa sanaatti du'aan adabeera. Namoonni kunneen qondaala olaanaa Huutii kan turan Saalii Al-Samaadii fi qondaalota biroo 6 ajjeesan jechuun himataman. Odeessa itti aanuuni guyyaa kaleessaa waamicha mootummaa simatee Finfinnee kagalee ajajaan duraanii waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa Gollicha Dheengee waggoota 3 darbaniif hidhaa dhaabbii keessa akka ture BBCtti hime. Waldhabdee ajajoota olaanoo waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa waliin qabaachaa tureen haga yaaliin ajjeechaa irratti raawwatamuurra gahee akka ture dubbata. Finfinnee galuu guyyoota muraasa dura ture waayilli koo Zalaalam Taaddasa bilbilaan ka dubbise. Waraanni kibbaa hoogganaa kan ture ammaan barri isaatti tureera fagoodha. Egaa inni kunin inni barxiyoo kunin goollichatti hoogganaa haa jedhamee karaa miidiyaa irra akka meeshaa propagaandaaf ololatti dhimma haa ba'amu malee goollichi waggaa 3 har'aa jechuun 2017 irraa kaasee zoonii kibbaa walumaa galatti zoonii kibbaa keessatti wanti hojjetamu wanti raawwatamu hojiin rogu hundaa kan bila waliigala karaa jaalgoollichaatiin quba qabaatamee osoo hin oofamne miidiyaa qofa irratti jaalgoollichi hoogganaa keenya jedhanii suura kiyyaaf barreeffama gargaraa walitti maxxansanii editing systemii miidiyaa fuul miidiyaa addunyaatiif waan adda addaa irratti kana fidanii malee dugdi kiyyu duubatti da'oo godhatanii waan adda addaa raawwatanii waan ta'eef inni kunin eenyummaa koofis hin malu anaafis hin malu kan jedhu ture. Isuma kan waliin ammoo dhiibbaaleen adda addaa yeroo adda addaa addaa zoonuu kibbaa keessatti hangi even sadarkaa ajjeechaa, yaalii ajjeechaa narra ga'ee ture. Waldhabbiin guddaan nu gidduutti taa'ee adeemsi seeraa hin jiru. Principle irratti wal dhabne, seera irratti wal dhabne, naamusa irratti wal dhabne, akkanatti socho'uu hin qabnu, dhakki kun nun baasu. Qabsoof yoo ta'e daandii qabsoo isa dhugaaf qajeelaa irratti waliin masakamuu qabna. Akkaataa principle fi caasaa hooggansaa inni amma jirtullee sirrii miti. Waa hedduutu fooyya'uu qaba. Tariiti yoo kan hooggannaan jettan taate sirnatti uf deebisuudha. Uf sirreessuu, uf haaromsuu, sirnatti uf deebisuudha. If jedhu gaafii keessa kanan qabaachaa ture waggaa 3 kana. Waldhabbiin kun baay'atee sadarkaa doorsisaa fi wantoonni adda addaa sadarkaa na miidhuu fi even isolation keessa na galchanii akka aadaa warri Habashaa qumsir jedhe sana mooraa qabsoo keessatti hidhaan dhaabbii narra ga'ee ture, sadarkaa lubbuu kiyyaa sodaadhee gara. Eenyu meekaa si roorrisu, kaasuu sodaachisu eenyu? Inni na sodaachise qaamota istaafa zoonii kibbaa, qondaalota ol'aanoo zoonii. Kasi waliin hoogganaa turan, kasi waliin qabsaa turan jechuudha. Isaanuma. Goollichi waraana kan akka hoogganuuf gaafatamee ofumaan didee kan jedhuun dhagaye. Waan kun dhugaadha? Ofumaan jibbee inni jedhu, waa tokko jibbitus jaalattus dhiibballee si jibbisiisuu danda'a. Dabni namni si godhullee si jibbisiisuu danda'a. Diddee jirtaa, gaafatamtee jirta? Yoo adeemsi heeraa hin jirre, yoo adeemsi seeraa hin jirre, yoo ilaameen hin jirre, yoo murni tokko callaan yaadaaf fedhii ofii impose nam irraatti godhee, blindfold nam godhee, gara fedhetti nama deemu ta'e, ka garri ittiin nam deeman sun ammoo fuulduraaf gar fagoo nam hin geessu yoo ta'e, obboleessi kan kee ni gorsisaa, ittisiisaa, yoo sin dhageenne tan akkam gootere. Waraanni keessan jalqaba mootummaan yeroo waamicha godhee kaane galanii ture, hidhannoo hiikkatanii. Yeroo sana qabsoo ilaalcha sanatti ni amanta ture moo qabsoo hidhannoo kanatti amanta ture ati jalqaba? Kun gaafiin kun qabsoo karaa nagayaa Addi Bilisummaa Oromootu guutuma guutuutti qabsoo karaa nagaatti amanee gala. Hayyoonni Oromoo karaa nagaatti amananii galan. Inni kun goollichi karaa nagaatti amanaa inni kalee inni kunuyyuu xoofuun kalee ittiin waraan biratti nejjiti yakkan sana. Karaa nagaatti yoo amane yakka maal qaba? Karaa nagaa ka dhaabni itti amanetti amanuutu cubbu moo karaa nagaa ka dhaabii itti aman sun didanii balee buutuu qajeelaadha? Abaluu kaleessayyuu qabsoo karaa nagaatti amana. Tooftaadhaas dhaabii kutee nu keessatti hambisee fi jechoonni akkasii daddarbatamaa zoonii keessatti ture. Haa ta'uti inni kun qabsoo karaa nagaatti yoo amanan rakkoo maal? Dhaabattu karaa nagaatti amana. Tarii akkati dhiistee hin galle, gara uummataatti hin makamne dhiibbaan sirratti godhameera yeroo sana bosonaa. Ani guyyaa dhaabni Addi Bilisummaa Oromoo gara qabsoo karaa nagaa biyyatti galee iyyuu zoonii kibbaa keessatti hidhama dhaabbii ta'ee jira. Waggaa 3 guutuu hidhama dhaabbii ture. Miidiyaa irratti yeroo dubbattu dhaga'ee beeka, akka hoogganaa waraana kibbaa taatetti. Yeroo sana akkamiin dubbachuu dandeesse? Ati yoo amma kan qabamtee, dirqisiifamtee, roorrifamtee ittiin dubbadhi siin jedhanii duu filatte moo dubbattee lubbuu kan kee bararuu filatte? Doorsifamee, roorrifamee miidiyaa irree faan na dubbisiisu dirqisiisanii. Ani hidhama dhaabbii. Takkayyuu nagaan hin oolle, takka sammuu nagaa hin jiraanne, nama halkanii guddaa yoom du'aa, boru du'aa, iftaan du'u akkas gidduutti as ga'e. Kan uummanni beeka, uummati naannoo beeka, guyyaa rasaa kana dhukaasanii naadhanillee jira. Goollichi kana booda kallattiin qabsoo isaa maal ta'a? Maal goota kana booda? Wanti aan akka namaatti amma kana booda nan godhi jedhu waan jiru natti hin fakkaatu. Jechuun? Qabsoo kaleessa gooneerra, hojjanneerra, utubaan hagi dhiiban qaba, hagi dhiisan qaba jedhee Oromoon ammanini akka namaatti akkuma uummanni Oromoo tokko, Oromoon tokko jiraatutti jiraachuun barbaadaa jechuudha. Sagalee Goollicha Dheengeetii ka dhageessanii. Dabalataan kora Waraanni Bilisummaa Oromoo dhiyeenya magaalaa Gimbiitti godhadhe jedhe akka quba hin qabnee fi waliigaltee hidhattoonni Waraana Bilisummaa Oromoo finciltoota Tigraay waliin qabsaa'uuf tolfatan akka ittiin amannee fi sirrii hin taane Goollicha Dheengee BBCtti himeera. Himannaa Goollicha Dheengee kanarratti ajajaa itti aanaa Waraana Bilisummaa Oromoo fi ajajaa zoonii kibbaa Gammachuu Abbooyyeerraa deebii argachuuf yaaliin goone hin milkoofne. Haa ta'u malee Waraanni Bilisummaa Oromoo ibsa dhimmicha irratti kaleessa baaseen Goollicha Dheengee sababa rakkoo fayyaatiin hooggansarra akka hin turre ibse, rakkoo fayyaa isa mudatetti dhimma bahuun mootummaan ololaaf itti fayyadamaa jira jedheera. Dhaggeeffattoota keenya, sagantaan keenya galgala har'aa asuma irratti goolabama. Odeeffannoowwan dabalataaf marsariitii keenyaa fi fuula Feesbuukii keenya akka daawwattan isin affeerra. Boorsa.